Ani maaliif soba wanti sun jiru akkuma walii galee galee ani baay'ee si jaallata waan ta'eef maafasti soba. Ani xiqqooshee wanta nama lafatti qeyyarradhe sitti fakkaatani jara namni bira jiru xiqqooshee na aarsaa jira. Isaan too moodii biraa keessa nagalchee bakka ofitti aaree jira malee ani waada ishee galuu hin dandeessu bakka ati kootu Dubaayii kootu wanta jiru fees to fees teenyetu marii kana rakkina qabu. Viidiyoon dheengadde gadhiisa irratti namoonni hedduun gartee gaaffii hedduun gaafatanii akkasuma immoo maqaan siidhaa eenyu jettanii gaaffii na gaafatanii kana wal qabate assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordofii asubirraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isin bira galatu waa'ee viidiyoo dheengadde gadhiisa wal qabate waan jiru isiniif qabateen jira hanga dhumatti na wajjin turadha viidiyoo laayik share namoonni asubirraa subscribe godhan subscribe godhaatii maayitaadha hanga dhumatti na wajjin tura akkuma beekamu gaa namni gartee wal jaalatu waanuma jiru dheengadda viidiyoo gadhiisee hordoftoonni kayya gartee agartanii jirtanii dhageeffatanii jirtanii achirratti gaaffii hedduu gartee namni na gaafate san keessaa maqaan siidhaa eenyu ati yoo isin jaalattaa tokkoffaratti namni wal jaalatu waan jiraati kanaaf isin eegalu jaalachuu eegallee bara 2002 namni gaa lakkuma gartee komunikeeti gartee waliin wajjin godhuuni hariiroon cimaa dhufaa jechuu kana keessa wal jaalachuu isin gartee waa jaalalaa naaf dheessite anis nama gartee fagoo jiru kana gartee jaalachuun ulfaataadha maaliif sodaa jiraachuu wal amantummaan gartee dila samara hin jiru jechuudha. Kana jecha tasgabbaa'ee isin gartee waa'ee jaalalaa gartee naaf dheessinan tasgabbaa'ee ati ififu gartee biyya nama jirta kanaaf jireenya gartee maatii keetii jijjiiruudhaaf tattaafadhu malee ammaan tana anas ta'ee yoon gartee anas kanneen sizitu ta'e anas ta'e nama biratillee ta'u siin jaaladhatee hin jarjaraniiti tasgabbaa'ee jireenya hankee oofadhu gaafa gartee atillee gartee jabaattee waan gartee asii baateef waan gartee manaa baateef qabatte san booda gartee yoo kara biyyaa galte ni harkatta amma garuu achi teesse qilleensa irratti gartee namni tokko gartee waa jaalaa sii dheessus amantee gartee qalbiitti fin kan inni tasgabbaayyatiin gartee gorsa baay'ee godheef jechuudha. Isinis lakkii ani gartee nama biraa hin gaafanne siin gaafadhe siituun naaf tahe saniif yoo gartee naraqee balte jechuudha. Tole yaadaan jeeni ni deebitee natti deebitee lakkuma gartee komunikeet haasa'u gartee yeroo dheeraa keessa adeemsa keessa gartee wajjin goonu anis tole jee irraa qeebalachuudha. Tole siin jaaladhaan jeeni kana booda gaa gartee na jaalatte gartee anis jaaladhe kara biyyaa galuu qabdaan jeen jireenya gartee achitti ati kophaa laffaatu anasitti kophaa laffa'u faayidaan qabu walitti dhufne xiqqoo teenya lameen gartee walitti dabalanne sanarratti gartee rabbiinis nuuf dabalee ol nu kaasaa kootu galiin jeeni toleettee jechuudha. Waggaa bara 2003 isa dhumarratti yeroo gaafsa ramadaana galiin jeen toleettee hin gallachuu achuma naftee achumaan gartee sababa gartee hedduu dheessite sababa baay'ee dheessite hin galle jechuudha. Bara 2004 ammas ramadaana kana gartee ani kophaa hin soomanu galiin jeen sababa baay'ee dheessite sababa gartee hedduu dheessite jechuudha. Ni beektan warra shamarran gartee rooba gartee hin jirre kana roobsaa jechuudha. Yoo gartee waa fakkeessu fedhe bokkaa hin jirre kana duumessa fidanii asumatti roobsan. Fakkeessitee bara 2004 haftee jechuudha. Amma bara 2025 kana isa macarashaa jechuudha. Jaala sarareetiin yoo galte gali yoo hin galle immoo achumatti hafin jeen. Amma gaa murtiin kun murtii kiyyaa jechuudha. Ammallee harka wal qabna. Yoo galte gale ramadaana kana wajjin soomannaa jeen itti himee jiraachuu. Ammallee isin rooba hin jirre roobsuudhaaf qophaa jirti na fakkaata. Duumessa gartee hin jirre duumessitee roobsuudhaaf qophaa jirti. Shamarran gaamala akkasii hojii qaban. Yoo waan takka tolchuu fudhanni tolchan yoo balleessu fudhanni balleessan sababa baay'ee dheessan jechuudha. Hundaa miti garuu amma bara 2025 kana soomana kana ani murtiin kiyya wajjin soomannaadha. Ammallee garuu harka wal qabna. Sana dura maalin jeeni silaafuu waggaa baay'ee dhagartee biyya namaa kana dalagaa jirta. Mee ji'a tokkos ta'u lamas ta'u boqonnaa fudhuutii kara biyya galii haala jiru gartee atis face to face gartee wal garree anis gartee maatii keessanis na barsiiftee arkee maatii keenya wal garsiifne yoo gartee waliif taane wajjin deemna yoo gartee waliif hin taane addaa finaati kootuun jeen isin dhufne jechuudha. Hiriyaa siidhatan gartee wajjin dalaganiitu bara dabre bara 2004 Feebruaarii dhufte hiriyaan siidhaa kara biyya galtee airpoortii dhaqanii qeebale nin galchee jechuudha. Kara biyyaa ni gaggeessa jechuudha. Hiriyaan sisan maal naan jette dhugumaan gartee ati yoo haana jaalatu ta'e yoo gartee wal jaalatan ta'e biyya sanatti hin dhiisanii akka kara biyyaa galtuu dirqisiisan jette. Ani gartee maaliin dirqisan jeen wanni dirqisuuf hin jiru yoo fedhii sitiin galte yoo gartee galurraa gartee fedhiin qabaatin
rakkoon hin jiru hin jeeni. Hiriyaan sidhaa sanii galtee bii jirti. Amma hojii adda dalagaa jirti. Kana sittiin haasa jechuudha. Hiriyaan teetu galtee hono hojii eegalattee bultiillee godhattee jirti. Maallee gartee wanni si qabu hooni. Yookaan ammoo qurxii dhugaa jirtu natti miti sokkee rakkoon qabu. Jalqabas gartee siitu gartee waa'ee jaalanaaf dhiyeesse kan gwanju gartee si gabbuusuudhaaf miti. Ani garuu waan san gartee dhugatti qabadheetiin tola jee qabee qaalee san hin diine yoo gartee qaalee diiguu feetillee dhuguma natti miti. Achittillee gartee yoo hafu feete sokkee rakkoon dhugaa natti hin jeen. Lakki akkuma isin jee sababa baay'ee dheessite ani ammoo soomana kana kophaa hin soomanu jee jala murteessee jiraachuuf itti himin jira. Wanni jiru kana ana magaa kana hunda gartee wanniin kaaseef maaliif jalqabarraa kana hunda wanniin kaaseef namoonni baay'een gartee keessan yaasoo maaliif hin fuune yoo fuutee jiraatte immoo haadha manaa akka tajaajilu wal nu barsiisi gaafii namoonni baay'een gartee keessan dheessin irraa hin gartee kanallee kaasee jiraachuu. Maybe gartee silleen viidiyoo guyyaarraa viidiyoo kiyya gartee waan daawwatoo cini gartee viidiyoo kanas dhageeffatti kanaafi ani ammoo gartee suuraa isiidhaa hin maxxansu garatti haraami dhorkaadhasi kana gartee sagaluma isiitiin isin dhageessisa garuu ani nama gartee qurxii beeku jechuu nama gartee murtii beeku yoo gartee isin lakkii wayitu gartee na qabee jira jettee ani gartee khalas waan hin jedhe if duuba deebiin jira yoo ittillee immoo xiqqoollee gartee hanganta gartee ittiin aroochuun ittiin aru garuu dhugaanatti himuudha jechuudha. Arraa boruu maaloo sababa baay'ee na dheessurra dhugumanatti himtee lakki yoo ta'es it's okay ana wannin itti aaruun qabu jechuudha. Maaliif ani fiifu nama gartee jireenya gartee biyya kana irra aanuuf halkanii guyyaa gartee fiigaa jiru jechuudha. Akkana gorus shamarri guutuudha. Akkana gorus shamarri guutuudha. Akkana gartee of dura ilaalus shamarri guutuudha. Garuu tan jireenyaaf taatu tan jireenya kiyyaaf taatu tanin gartee akkaanan gartee dizaayinaa godhadhee sammuu keessa qabu harkachuudhaaf hin gartee tanas keessa ilaalee yoo hin jirre numa jirti garuu numa jirti hin dhabamtu jireenya kiyyaa wajjin gartee biizii ta'e jira malee jireenya kana gartee fooyyeeffadhee yoon gartee wanni jee rabbiin inshaallah ni fidaa jechuudha. Akkasii anammallee gartee isitti aaran qabu yoo gartee dhugumaan wanni sababni gartee isin dhiyeessitu kuni hundi yoo gartee kan dhugaa ta'ute ani waan takkallee gartee isitti hin aaroochu akkasii ammallee gartee sagalee isiidha tana hanga dhumatti dhageeffadhaadha. Ani Ramadaan isa kanatti illee galuun barbaada. Jarri koo garuu Ramadaan isa kanatti akkan galuun barbaadanii mi'a wayii si bibbinee seerumaan galtanaan jechaa jiru waan ta'eef Ramadaan isa kana waliin soomuu baanne Ramadaan isa dhufullee waliin soomna jedhee yaada. Kanaafuu tasgabbaa'ee yaa ani baay'ees jaalladha. Ani maaliif situ gaa'uma wanti situ kun jiru akkuma walii galee ani baay'ees jaalladha waan ta'eef maafasti soba. Ani xiqqooshee wanta nama lasitti qeyyarradhe sitti fakkaatini jaraan ani bira jirutti xiqqooshee na aarsaa jira isaan too moodii biraa keessa nagalchee bakka ofitti aaree jira malee. Ani waada ishee galii oomishuu dandeessu bakka ati kootu Dubaayii kootu ta'e wanta jedhu fees teenyeetu marii kana rakkina qabu. Kanaafiyyuu waan nama simmufachiisu hin qabu. Mufatini maalii jechuun waan akkanaa immoo akkaataa sooftuu barbaadu jechuun ani jaalala kiyyaa hin beektu akka namatti si jaalladhu waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu wanta jiru amma haadhatti dhuftee anis immoo jara kana haala jiru amaluma qabadheen isaanii sussuraa wanta jiru immoo hin dhatiin haadhatte immoo sirriitti hin yaasufna. Inni waan tokko waan nama lasitti qeyyarradhe jiru yaa'u isaan matti xiqqoo namitti siisiti malee ishee inni kanaafuu uumamaa tokkollee yaaddeen. Maatiin isin bira hojjettu waan takka takkasiif goonee maal si goonee si galchina naanyan jetti. Ani immoo yoo gartee dirqama ta'e Dubaay deemee bakka isin jirtu Dubaay deemee maatii siisan gartee dubbisuudhaaf qophiidha jechuudha. Wanni gartee raasuudha qabu hin jiru. Dubbisee akka yoo isin gartee dhibbaan dhibbatte jechuudha. Karaa biyya galuuf fedhii qabaatte galtee gartee gaa'ela godhachuudhaaf na wajjin gaa'ela godhachuudhaaf yoo fedhii qabaatte kana hundallee gartee itti himtee isaan amansiiftee ani immoo irra dabalata jechuudha. Dubaay deemee isii bira deemee maatii isaan bira deemee dubbisee mucayyoo tana wajjin gaa'ela godhachuu deemna kalas naaf gadhiisaadha hanaa galtu jee isaan dubbisuudhaaf qophiidha jechuudha. Wanni gartee sodaa qabu hin jiru. Kanammoo yoo isin fedhii qabaatte beekadhu. Akkasii hundaafuu
Inshallah du'a godhaadha. Viidiyoo laayik share godhaa wanni haaroon jirannaan isin biraan ga'uun kiyya hafan qabu jechuudha. Salaamu alaikum.